akkam jirtu daawwattoota televezyiinii fnn oduu guyyaa irraa qabanne isinif dhiyeessinaa oduu kan isin dhageesisuu an gaamteessaa sabaatti hanga tumura oduu keenyaatti nu waliin tura is ni jenna godina har'oogudur wallaggaa anaabaaboguduruutti poolisoonnii hidhamaa hidhaa keessaa baasanii ajjeesuun dhaga'ame. Hodhnaa warra gudruwwaal onaa Oonaa Baaboo Guutuuruutti, poolisoonni sirna bilchiginnaa, hagayya gaafa duwwaa, shan bara 2022, dargaggoo habtee biraanuu jedhamu, mana hidhaa waajira poolisii magaalaa Dadduu keessaa halkan sa'a lamatti baasanii ajjeesuu maddeen gabaasaniiru. Poolisoonni waajira poolisii sana keessaa hojjetan nageenya hidhamaa kamuu eeguuf, osoo dirqama qabanii namoota to'annoo seeraa jala jiran baasanii ajjeesuuf, reeffa alatti gatanii akka waan namni kun hidhamaa biraan wal lolee fakkeessuun. Uummataa fi maatii dargaggoo ajjeessame kana gowwomsuuf akka yaalan maddeen naannoo sanaa ifa godhaniiru. Oduu biraan shaggar-lixaa onaa ilfataatti hidhattoonni bilciqinnaa namoota nagaa ajjeessuun dhaga'ame. Agayya gaafa bultii afur bara 2022 waraanni bilciqinnaa godina shaggar-lixaa onaa ilfataatti nama maqaan isaa kurruu ruzgisaa jedhamu bakka addaa goosoo jedhamutti rasaasaan dhahanii ajjeessuun maddeen uummataa naannoo obeeffachuun gabaasaniiru. Oduun walqabateen. Oonumaa ilfataa keessatti hidhattoonni mootummaa PP manneenii fi qabeenya qonnaan bultoota Oromoo hedduu ibiddaan akka barbadeessan hubachuun hin danda'aminer. Balaan kun irra guddeessaan qonnaan bultoota ganda goosoo Mikaayilii jedhamu keessa jiraatan irra gahuu kan ibsan Maddeen. Sababa waraanni shiftaa PP tarkaanfii kana uummata nagaa irratti fudhateef shanii deeggartuu jedhamuun akka ta'eef godhaniiru. Ganda'aa Goosoo Mikaayilii jedhamutti kanneen manni jireenyaa isaanii warra PP'n jala gubate keessaa; Obboo Moosisaa Guddisaa Obboo Liishuu Moosisaa Obboo Dajanee Magarsaa Obboo Alamuu Magarsaa Obbo Taaddasaa Caalchisaa Obbo Guutamaa Mirkanaa Obbo Guddataa Lammeessaa Obbo Lammaa Guddataa Obbo Darajee Awaash Obbo Salamoon Guuseef. obbo Jaafuffaa kan jedhaman kan isaanii argan yoo ta'an qonnaan bultoonni manneenii fi qabeenyi duraa gubates yeroo ammaa garatti goran dhabanii maatii facaasanii rakkoo hamtuuf saaxilamanii akka jiran barameera. Haaluma wal godina horro guduruu wallaggaa ona amuurutti shiftoonni faannoo nama ajjeesuun akkasumas qabeenya uummataa saamuun dhagaame. Hagayya gaafa jahaa bara 2022 shiftoonni faannoo godina horro guduruu wallaggaa Oonamuruu keessatti lubbuu namaa baasuu fi qabeenya uummataa hedduu saamuun yakka raawwataniiru oona kana ganda magaalaa gamsaa keessatti finxaalehin amaara faannoo ofii jettee waamtu nama jedhamu ajjeesuun gandichaa keessaa qabeenya uummataa horii gaafa balamaa ol ooffatanii deemu maddeen keenye fannaniitti maniiru wayita shororkeessitoonni faannoo magaalaa gamsaa keessatti yakka kana raawwatan raayyaa ittisa biyyaa humni addaa oroomiyaa magaalatti makeessa buufataniiru.

akkuma beekamu yuunivarsiitiin dureedhaa keessatti yeroodhaa yerootti walitti bu'iinsa jiraachuun kan ibsamee ture yoo ta'u yuunivarsiitichas walitti bu'iinsa amma ta'e kana sababeeffachuun barattoota oromoo shan guutummaa guutuutti akkasumas barattoota soddomii ja'a ammoo waggaa lamaaf yuunivarsiiticha irraa ari'u beeksisee jiraachuu maddeen himan yuunivarsiitiin dureedhaa kan ilmaan oromoo yeroo baay'ee keessatti gidirfamaa ta'uunis ifoomeera. Erga yeroo dhiyoo kanas bifa haaraan miidhaa fi daraaraan barattoota Oromoo yuunivarsiitii garaagaraa keessa baraan irra gahu hammatu fi babal'atuun mul'ataa jira. Kaaba Shaggar ona sallaaleetti waraanni mootummaa bilisignaa maqaa shanii barbadeessu jedhuun ka'ee uummata weeraree hammeenyaa raawwataa jiraachuu maddeen himan. Agayyaa gaafa duwwaashan bara 2022 Godina Shaggar Kaaba oona sallaalee warra jaarsuu. gandaa gandaan mikeel jedhamu keessatti manaa fi qabeenya qonnaan bultoota hedduu barbadeessuun oduu hin arganne fa godha namoota manaa fi qabeenya duraa barbadaa keessaa kan ammaaf maqaan isaanii argame dabalaa mollaa tasfaa'e mollaa nagaa shabbayyu taaddasaa adamuu bojaa baabuu bojaa molee jallaqaa taaddalaa waldii amaaraa fi taaddalaa amaaraa lamma amaaraa taamanaa lammaa namoota jedhamanii Namoonni manni fi qabeenya duraa gubate kun maqaan isaanii addan baay'inis jiraachuun illee maddeen dabaluun ifoomsaniiru. Maatiin qe'ee fi qabeenya duraa mancaafamee dirree irratti faca'anii jiraachuunis himameera. Oduu biraan ganduma kana keessatti.

naannoo kanatti turuu kan ibse Jiraataan kun gocha kana dhaabsisuuf waan hin sochooneef isaanuu harka keessaa qabu akka jennu ifa goona jechuun jiraataan kun ni meeram. Oduu biraan gonni addaa naannoo Finfinnee bulchiinsa magaalaa Sululaatti hidhaa fi reebichi uummata irra gahaa jiraachuun Guutuu Oromiyaa keessatti uummata hiduu ajjeesuu, manaa fi qabeenya gubuu hojii guyyaa guyyaa kan godhatee jiru waraanni shiftaa mootummaa PP kun. ona sulultaa keessatti si uummata irraan miidhaa dhaqqabsiisa akka jiru jiraattu ni himani waraanni fi kaabinoonni sirnicha shaneetu ganda leelloo caba qaaseenee maqaa jedhuun jiraattotaa fi qonnaan bultoota gara mana hidhaatti naqaa jiru jechuun maddeen sulultaa jiran ibsaniiru ona sulultaa ganda baachoo jedhamu keessatti manni dhaa dukkanaa jiraachuu kan ibsa maddeen bulchiinsa magaalaa caancoo dabalatee ona sulultaa bakkoota hedduutti manni hidaa tolfamoon hubachiisaniiru gama biraanis ona sulultaa magaalaa caancootti namoonni shakkamanii hidhaman manni murtii bilisa baasullee poolisiin ajaja mana murtii kufaa taasisuun badii tokko malee namoota nagaa hidaa keessatti dararaa akka jiru himameera. Egaan kabajamtoota qabanne kanumaan golamnaama